Tajribaa yeroo duraatiif godhaa jirra. Teestii. Amma itti isinii deebi'ee na fakkaata. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فحياكم الله جميعا. برنوتك إنك أرى تفسير قرآن سورة التوبة آية 37 را قرانا. آية 37 رتي ربين كأن قدته الآن سينا ور جئوت والجلد برسو ويتنوهم مال جدا. إنما النسيء زيادة في الكفر. إنما النسيء جتون أكمان جي أغرتني يرو إسار دبرسو تهي زيادة في الكفر. دبل جدا كفري كيست دبل. معنى كنا أمني قريشي ji'oota silaa rabbiin haraama jedheen haraama godhuu dhiisanii wal jala dabarfatan. Ji'a muharramii gara safaraa fakkeenyaaf ji'a gartanii keessa loluun haraama tahe gara halaalaatti jijjiiratanii bakka gartanii wal jala dabarsan jechuu. Kanaaf rabbiin kenna maal jedhaan? إنما النسيء جاء بكاسيسني غربيروت أتش سني زيادة في الكفر. دبل جدا كفري كيست دبل تاتي. كفري كيست دبل تاتي جتشون كن مال إنني درايو كفري قبني جاء والجلد الدبرسني تنين جتشون كني كفري أصلي إساني سنرتي دبل أما اللي كفري دا جد ربين كينا سبحانه وتعالى. والرب كرام قلن حجة جت جرس يضل به كإسان جلة الذين كفروا ور رب كفر كإسان جلة يحلونه عاما وقاتك حلال قدتني ويحرمونه عاما waggaa biraa ammoo tinuuyyuu halaal godhatanii. Ma'anaan kanaa ji'a wal jala dabarsuu kanaan ka silaa haraam tahe halaal godhatanii ka silaa haraam tahe halaal godhatan jechuudha. Ji'a keessa wal loluu barbaadan jiini sun yoo ji'a haraamaa ka wal loluun dhoorgaallee taate achi dabarfatan jechuu isaan sun. Ji'a gartanii wal jala dabarfatan. Bakka buusan jecha. Maaliif akkana godhan? Liwaaxi'uu ciddata maa harrama Allah. Akka gartanii waafaqaniif jecha lakkoofsa rabbiin haraam godhe san. Rabbiin ji'a 4 haraam godhe. Isaan illee jiini 4 akkan hir'anne malee ji'oota wal jala yoo dabarsine rakkoon hin jirtuu jedhanii akkasitti gartanii ji'a silaa rabbiin halaal godhe haraam godhanii bakka buusan jechuu wali. Zuyyina lahum isaaniif midhaayfamee jira, bareechifamee jira. Suu'u a'maalihim hamtuun dalagaa isaanii isaanii bareechifamtee jirti. Hamtuu dalagaa isaanii san shayxaanatu isaanii bareechise jechuu. Shayxaanatu iyyuu isaanii bareechise. Dalagaa isaan hojjetan hamtuu san. Dalagaan hedduu ta'e isaan hojjetan hamtuun san keessa ji'oota wal jala dabarsuu tana jechuudha. Wallaahu laa yahdi rabbiin keenna hin qajeelchu alqawma alkaafiriin tuuta isatti kafarte hin qajeelchuuya. Haqatti isaan hin qajeelchu. Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa haqatti isaan hin qajeelchu jechuudha. Warra kufriirra taa'ee kufri irraa hin kaanu jedheetiniin irratti gadi maxxane Rabbiin ol aane isaan hin qajeelchu jecha. Ma'anaan kanaa isaan hin qajeelchu yeroo jennu kana waan silaa barbaadamutti Rabbi isaan hin qajeelchu jechuun. Laakiin haqa ifa isaanii godhuun inuma jirti jecha. Gabroonni Rabbi hundinuu hayti isaaniif ifa galteetuma namni Rabbi isa waffaqe keessaa fudhata jecha. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra Rabbitti amantaniyo maalakum maaltu isinii sabate maaluma taatan idaa qiila lakum yoo isiniin jedhame infiruu fi sabiilillah karaa Rabbii keessatti duula deema yoo isiniin jedhame itsaaqaltum karin ciccaniif maaltu isinii sabate itsaaqaltum ilal ardi ka gara dachiidhaa gadi maxxantaniif jechuun ma'anaan deemuu diddanii biyyarraa ka gartanii rinciccaniif maaltu isinii sabate deemaa jecha. Aradiitum bilhayaati duniyaa sila isin ni jaalattanii jiruu duniyaa tana jaalattanii yookaan jiruu duniyaa tana jaalattanii filattanii min al-aakhirati jiruu aakhiraa irra isii tana filattanii. Maaliif jiruun duniyaa tuni waanuma yeroo gabaabduu keessa jiraatani jecha. Kanaaf Rabbiin maal jedha? Famaa mataa'u lhayaati duniyaa qananiin jiruu duniyaa tun hin taane nisbaa aakhiraatti yoo laalle fil aakhirati nisbaa aakhiraatti illaa qaliil homa xiqqoo malee hin taane jedha jechuu. Dubbiin kuni waa'ee duula Tabuukii irraa haasawamaatiin hin jira. Duulli Tabuukii kuni yoo gabaabsee ka isinii himu taate Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam oduun geette. Tamaal jettu? Warri gartanii Ruumii walgayanii Shaamirraa gara maraa nama guurataniitiin isinii loluuf qophaayaa jiranii jecha oduun Rasuula geette. Namni Rasuula Rabbiitti geesse naggaadee yookaan daldaltoota biyya Shaamirraa zayitii fidantu Rasuula Rabbiitti himan alayhi salaatu wassalaam. Namni maqaan isaa Hiraqla jedhamu Ruumirraa nama walitti qabe yaa Rasuulallahi siin loluu hedaa jedhanii dubbii kana itti himnaaniin Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam saxaabaatti himan. Duraan saxaabaatti hin himan Rasuulli. Maaliif nama muraasatti malee nama maratti hin himan. Nama gartanii mashooraa isaanii nama isaanii wajjin mari'atu malee gara deemuu hedan ni dhoysan. Akka oduun isaan jalaa baatee warri gartanii isaan itti duuluu hedan sun ittiin qophooyneef jecha Rasuulli Rabbii dhoysan. Tana garuu ni himan Rasuulli duula Tabuukii tana. Maaliif himan? Karaan deemanillee fagoodha. Gara kiiloo 600 fi wahiiti. Yeroolleen yeroo ho'aati. Duulli tun waan isiin beekamteef duula gartanii jajjabeennaa duula cusraadhaa jechuudhaan beekamte. Kanaaf Rasuulli Rabbi akka sahaabaan haalaan qophaayaniif jecha itti himan jecha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Aduwwiilleen hedduudha baay'eedha gartanii namni Rasuula Rabbiitiin loluuf qophaaye yeroo sanitti. Kanaaf qophii cimaa akka godhaniif Rasuulli itti himanii nama silaa isaaniin wajjin jiru hunda naannoo qabaa'ila Arabaa irraallee naannoo Makkaa warra jiru warra isaanii walii galtee walii tumsinaa qaban maratti himan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Warra duruma qabu sahaabaa keessaa maallaqa baasaa kenna karaa Rabbii keessatti jedhanii Rasuulli Rabbii itti himan. Maaliif duulli tuni duula dhumaati Rasuula Rabbiitiif duulli Tabuukii tuni hin dagatina. Gaafa san Usmaan ibn Affaan maallaqa guddaa baaseetiin hin kenne. Radiyallahu ta'ala anhu ardaa. Maallaqni inni baase waan silaa nama 10,000 gahu qopheesse. Nama 10,000 waan gahu qopheessee maallaqa irra qooda jecha. Gaala, faradoo, gara faradoo yookaan gaalaa walitti fe'aa isii wajjin gara 900 qopheesse. Farda 100 qopheesse. Waan silaa afaaniin hidhan Qalqalloo afaaniin hidhataniin haga bahu Usmaan ibnu Affaan gaafa san qopheesse jecha. Rasuulli Rabbii sanirraa ka'anii Usmaaniin waan har'a booda dalage Usmaanin Rabbi isaa dhiise, waa takka hin miidhamu jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma sahaabaa keessaa namni maallaqa waan qabu guutuu baaseetiin gaafa san kenne Abii Bakrin Siddiq. Rasuulli Rabbii wal dorgomsiisaa seenanii Abii Bakri maallaqa manaa qabu guutuu fideetiin dhufe. Gaafa san 4000 qaba dirhama. Mukkuree isaa. Dirhama 4000 qaba. 4000 baasee kenne. Umar ibn al-Khattaab illee walakkaatti qoodee waan qabu akkasitti kenne jecha. Abdurrahmaan ibn Awf illee uqiyyaa 100 baasee kenne. Abbaas fa'aa illee maallaqa qaban baasanii fidanii kennan. Xalhaan fa'aa sahaabonni hedduudha. Warri gaafa san maallaqa Rasuula Rabbiitti dhangalaaseeti ni jedhe. Hattaa dubartoonni faaya isaanii warqii gurraa, warqii harkaa odoo hin hambifatin akkasitti baasaniitiin hin kennan. Rasuulli Rabbii qophaayanii akkasitti gartanii duula kana deeman jecha. Namni gaafa san Rasuula Rabbii wajjin deeme nama hedduu, gara nama kuma gartanii 30 gayan jechuu. Gariin namaa 40,000 jedhaa iyyuu, gariin namaa gara 70,000 jedhaa iyyuu. Alaa kulli haal Rasuula Rabbii wajjin akkasitti deemanii Rasuulli Rabbii gaafa san Madiinaatti Muhammad ibn Maslamaa al-Ansaarii dhiisanii, warri gariin Aliyyi jedhaa. Namni Rasuula Rabbii wajjin deemuu didee gaafa san duula sanirraa hafe Abdallah ibn Ubayyii fi munaafiqtoota isa fakkaatan Rasuula Rabbii wajjin hin deemne. Taniyyatul wadaa'iin gahanii karaa dacha'an jechaa isaan. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gara Tabuukii ni deemanii alaabaa qabanii. Rasuulli Rabbii alaabaa isaanii sahaabota isaaniitiif hidhanii adda addaan itti kennanii, alaabaa isaanii guddicha Abii Bakri kennanii, akkasuma alaabaa guddichaa fi kan itti aanu darajaa wal duraa walirraa jalaan qabanii kaan gartanii Zubeyritti kennanii, ka warra Awsii warra Awsiitti kennanii, warra Awsii keessaa gartanii Usayd ibn Hudayritti kennanii, ka warra Khazrajii ammoo tinuyyuu Hubaab ibn Munziritti kennanii, cufa gartanii gosa Ansaaraa alaabaa isaanii maqaa Rasuulli Rabbii adda addaan itti qoodan jecha. Eega kana deemanii Rasuulli Rabbii Tabuukiin qubatan. Tabuukiin wayita gayan eela bishaanii tokko argan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka bishaan xiqqaan isaa keessa jiru. Gadi bu'anii bishaan achi keessaa hammaaratanii afaan lulluuqatanii keessatti gadi tufan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Tuftoo isaanii sanin Rabbi barakaa itti godhee bishaan san bishaan ol maddee eela san guutee, namni dhugu dhugee, ka dhiqatu dhiqatee, ka farda obaafatu obaafatee, ka gaala ofii obaafatu obaafatee, akkasitti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam halkan 10 wa Tabuukii kana taa'anii achi teessanii uf duuba garagalan gara Madiinaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Warri isaaniin duuluu barbaade sun hin duulle, hin hafee irraa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ofirra garagalan jechuu. Duuba Rasuulli Rabbii wayita galan uf duuba deebi'an kana sahaabaadhaan mari'ataniiti, akkanaanii miti. Aduwwiin hin jiru, gara Madiinaa haa dachaanu jechaa mari'atanii uf duuba wayita deebi'an Madiinaatti wayita kalaayan warri Rasuularraa hafe suni ka'ee Rasuula Rabbiitti cudrii himachuuf, rakkoo himachuuf Rasuulatti dhufan. Takka takkaan, yaa Rasuulallahi, rakkanni hafne, kun mana keenyatuyyuu qullaa jira jedha, kun beeraa ijoolleetuyyuu nu rakkise jedha. Rasuulli Rabbii garuu maal dabarsan? Sahaabaa isaaniitiin nama tokko hin dubbisinaa jedhanii. Nama har'a nurraa hafee haga an hayyama isinii godhutti waliinillee hin taa'inaa jedhanii itti himan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Inumaahu dubbiin jajjabaatee waa hila ofii namni yoo gartanii dhufee inni bira taa'u irraa garagala jecha. Seenaan dheeraadha. Yoo dabalachuu barbaaddan seenaa gartanii kitaaba siyaraa dhayxaniitiin laallachuu ni dandeettanii. Haala kanaan Rasuulli Rabbii duulan. Kanaaf warra gaafa san akkasitti gartanii ceem'eetiin jedhe Rabbiin maal jedhaan? Yaa ayyuhalladiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amantanii, maalakum, maaltu isinii sabate? Istifhaam inkaariidha. Akkasuma tawbiiqa of keessaa qaba, xitta of keessaa qaba jecha. Maaltu isin dhoorge jecha. Yoo rasuulli rabbii bayaa isiniin jedhu issaaqaltum ilal ard. Ka gara dachiidhaa gadi ribxaniif, ka gartanii ceel'itaniif maaltu isinii sabate yaa warra rabbitti amantaniyo. Aradiitum bilhayaati duniyaa sila ni jaalattanii jiruu duniyaa tana jaalattanii isin. من الآخرة آخرة رجل دنيا تنجالتني واني هفتني ددني فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل جرون دنيا النسبة آخرات ولا لن وأنت قوم ليهن تاني جتا تقفى جركن سبب نيسان حفنيف واحد سنكيسا فكينيا يرون يرو آتي تكا لما فا غزوة يوكا دولة حنيني في طائف فأرى يوسن دي بأني صدفة حال إساني اللي حالا غرتني ألفاتا دا يرون سن غرتني يرو ركوم مداني جرتو وان سن كفتان غرتني بائي هنجرو كان كان تويو إسان هم بسججة جرو دنياتنا يرو يرو غرتني مدان هامتني هامات غي تمير غورتشو فأتو غي ganaa gartanii yoo jiraate malee midhaan amma siin qeffatanii deemaniin baay'ee hin jiru. Kanaaf midhaan guurachuu waan adda addaa kanneentu isinitti jaalatame duula rabbiin rasuula isaa wajjin duulaa isiniin jedherra jedhee rabbiin ol aane gartanii aradiitum bilhayaati duniyaa jiruu duniyaa jaalattani isin min alaakhirati jiruu aakhiraa sanirra badala aakhiraa san jiruu duniyaa jaalattani famaa mataacu alhayaati duniyaa fi alaakhirati illaa qaliil. Maaliif سعادان ملكين قمتشون آخرة نترتي جتش أنا مرة عنديمتم تا الدنيا أمو يوكا أباب براترا يوكا إسيتويو نما براترا جتشورا إلا تنفروا يودم تملي يعذبكم عذابا أليما ربين الآن قرتني إسن عذب كتاتي ججب إسن قطع إلا تنفروا يون ديمن يعذبكم ربين إسن عذب عذابا أليما عذاب قبي إسال إسلالس إسن عذب آخرات تباني آخرات تملي عذاب أليم رأي انجروا ويستبدل قوما غيركم يوكاني مران عذابا أليما كنا روب إسن الراهم بسي برا إسن التبوسي باشي الآن إسن عذب جتشا أسرت عبد الله بن عباس قافتمي رسول ربي قوس عربا قولي قلتي قبنين نوجين دولا جراني اتهماني جنان جردد جرد النار ربي روبا إرى قبي روبا إسان أورغتي باقي ميدمن سن اتبان جتشو إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ربي بك بوسة توتا اسم ملي جرت توتا برا بك اسم بوسة اسم أسرى بلسة توتا برا بك بوسة ربي كنا ندق في سورة ولا تضروه شيئا ربي كيسن هما تقل ميدون دندتن هميتن جتشا إسا إيه جتشو ددنيتن الرنجتشو كنان دينا إساتي تمسو ددو كنان ضرر ما تقل ربي اتهنجيستني والله على كل شيء قدير ربين وان درتو دنديا كناف نبي إساتي أفماتم ساف دينا إسا قل قباه جتشا يو إسن ددنيتنين إراهفتن اللي إسن هلاكي دينا إسا ربنا ما برو في دينا مثلا قل قبودا ده جتشا ربين كنا سبحانه وتعالى إلا تنصروه يو نبي محمد كان تمسو ددا رسول كان يو تمسو ددا ربنا إسا تمسا إيسا فقد نصره الله ربين رقمت إسا تمسيجر كان درايو أقوم قافة سريجة إسا تمسا إيسا يو تمسو في بعدتن يرو كم إسا تمسي إذ أخرجه الذين كفروا ويتور ربي كفر نبي محمد باسي إيسا باسا مكرة سبب اتتان جتشا رسولك إن وحي مربي تنبيني يوكان إذ أخرجهم كني Wayta gartanii isa baasani warri rabbitti kafare wayta isa baasan dargaggoota filanii ni ajjeefna ajjeesaa jedhanii irra wal mari'atanii walii galanii rabbi wahyii itti godhee jalaa bahi jedheenii jalaa baase. إذ أخرجه wayta isa baase alladhiina kafaruu warri rabbitti kafaran ثاني اثنين haala lammeessoo nama lamaa taheen Nabi Muhammad kun lammeessoo nama lamaa jechuun tokko Abii Bakrii ka lammataa isaanii jechuu wayta kana isaanii tumse rabbiin. إذ هما في الغار wayta isaan goda keessatti tayan goda thawrii keessatti إذ هما wayta jarri lamaan sun في الغار goda keessatti tayani. إذ يقول لصاحبه wayta inni waahila isaatiin jedhu waahila lammaffaa saniin Nabi Muhammad duyyuu Abii Bakriin jedha goda keessatti. Abii Bakri irratti yaaddahuu arganii rasuulli rabbi ree hin yaadanii hin rifatanii rabbitu isaan jabeessee Abii Bakri irratti yaada arganii jennaaniin إذ يقول لصاحبه waahila isaatiin wayta jedhu isaa tumse rabbiin لا تحزن hin yaadin yookaan لا تحزن jechuun kun hin sodaatin jecha. Maaliif Abii Bakritu odoo of jala laalanii nu argan yaa Rasuulullahi jedhee muddamnaaniin Rasuulli Rabbi akkas jedhaniin yookaan Abii Bakrii ummata kana argee jennaan sodaatee yaa Rasuulallahi an nama tokko yoo du'ellee ati ammoo yoo duute diin keellee ni dhaabbata ummanni islaamaa ni miidhama jedhee Abii Bakri akka malee yaadde. Kanarra Rasuulli Rabbi لا تحزن yaa Abii Bakri hin rifatin إن الله معنا rabbiin nu waliin jira rabbi nu waliin jira hin yaadin jedhaniin jecha. فأنزل الله rabbiin ni buuse سكينته ziqii isaa yookaan gabii isaa عليه nabi Muhammad irratti buuse yookaan Abii Bakri irratti buuse عليه tana garuu Nabi Muhammad tuyyuu deebi'utuyyuu gaariidha damiirri. وأيده isa jabeesse بجنود لم تروها waraana isin hin argineen isa jabeesse akka kuffaarri hin arge godhee rabbiin malaayikaadhaan isa dhoyse jecha. وجعل ni taasise كلمة الذين كفروا السفلى jecha warra rabbitti kafaree isii jalee taasise. وكلمة الله هي العليا kalimaan rabbii isiitu ol aantuudha isii ol taasise jechuu dagartanii kaafiraa jala oolchee. Kaafirri Muhammadin ajjeefna jettee baate rabbiin ol aane maal ajjeesanii miti Nabi Muhammadin nagaya jalaa baase. والله عزيز حكيم rabbiin kenna عزيز hinjifataadha حكيم ogeessa ogummaa isaatiin Nabi Muhammadin nagaa baase jechuudha. Yookaan asteetti akki jedhan وأيده بجنود لم تروها kuni malaayikaa guyyaa badrii buutee warri jedhullee ni jira. Guyyaa badrii, guyyaa ahzaabii, guyyaa Uhud malaayikaa buute. Yookaan malaayikaan rabbi isaan jabeesse tuni gaafuma hijiraa sani jecha. Akka ijji kuffaaraa hin agarte hin agarre rabbiin ol aane Nabi Muhammadiin daadahe jecha. Akka isiin hin agarre kana itti baane jechuudha. وجعل كلمة الذين كفروا السفلى jechuun jecha kuffaaraa jalee taasise jecha. Kalimaan rabbii ammoo diinaadha diinaa isaati kagartanii tawxiida irratti ijaarame inni gararree tahe jechaadha. هي العليا jedhe rabbiin isiituyyuu ol aantuudha. Maaliif nuura ree kun nuura kuffaara Qureeshii irraa rabbiin ol aane ol aantummaa fuudhee mu'mintootaaf kenne jecha guddinna isaatiin jaziiraa Arabaa keessatti. Kanaaf والله عزيز حكيم jedha rabbiin kenna سبحانه وتعالى. عزيز hinjifataadha. حكيم ogeessallee waan khalqii isaatii dabbare keessatti ogummaadhaan gartanii dabbaraaf jechuu rabbiin kenna سبحانه وتعالى. Kanaaf rasuula isaatii tumse diin isaanii ol taasiseef rabbiin kenna سبحانه وتعالى. Aayaan teenna gartanii taarra qaraanu 40 asteetti dhaabatti. Haga aayaa 40 tana lallabi jedhanii rasuuli rabbi Aliyyitti kennanii, Aliyyi isii tanaan lallabe jechuudha. Aayaa 40 jenneetiniin as dura dubbanne. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. Asirratti seenaa hedduu dubbatanii ulamaa'ani, qisasa adda addaa warri qara'uu barbaaddan kitaaba gartanii qisasaa dhaqaatii irraa gartanii xaalaa. Darsiin teenya tarraa asitti dhaabattii, darsii itti aantuun haga walitti deebinutti nageenyi rabbii isin irratti haa jiraatu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.